karaa mana hidhaas haa ta'u qaama biraatiin rakkoo kana hiikuu dhiisanii sababa adda addaatti uumati jiru. Egaa akkuma kanaan dura yaadattanii manni murtii olaanaa akkasumas immoo kan isaa olitti jiru Jawaar Mohaammed dabalatee Obbo Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa fi akkasumas warri hidhamtoonni siyaasaa kan biroo mana haakimii dhuunfaatti haakimoota dhuunfaa isaaniitiin ilaalamuu qabu jedhee murtii murteessuunsaa ni yaadatama. Akkasumas immoo abbaan alangaa waliigalaa dhimma kanarratti yookaan yaala yookaan wal'aansa dhabuu hidhamtoota siyaasaa irratti gufuu ta'u sa'aatii balleessadha jedhamee itti murtaa'uun ni yaadatama. Egaa haa ta'u malee amma ammaatti yaalan argataa hin jiranii hidhamtoonni siyaasaa keessumattuu Jawaar Mohaammed sababa ilkaansaa dhukkubsataa jiruuni yeroo ammaa kana haala hamaa keessa akka inni jirudha. Yaalas immoo dhorkameeti jira. Egaa dhimma kana kaafnee xinnoo ishee babal'ifnee kan isinitti himnu ta'a. Zaak Duubeena wajjin argama. Egaa Zaak akkuma nama ibsuudha yaaletti hidhamtoonni siyaasaa Oromoo kan akka Obbo Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa, Shamsaddiin Xahaa akkasumas Geetuu fi kan biraas dabalatee Boonaa Tibillees dabalatee warri zoonii 8ffaa keessa jiranii jechuun warri Jawaar fa'aa bira jiranii lagannaa nyaataa eegalaniiru. Sababni isaa Jawaar Mohaammed ilkaansa akka malee yeroo dheeraadhaaf dhukkubsate egaa yaala waan dhorkamee fi egaa tokko tokkoon itti deemna meegara keettan darbu. Dajane nyaata lagannaa kana egaa uummanni kadhatee erga dhiisisanii booda lagannaa nyaataatti deebi'uudhaaf miti nafti isaanii qufaanuu yoo qabeen haala survive gochuu danda'an irraa miti kan jirani. Haala kanarratti ta'anii lagannaa nyaataa kanatti ka deebisee dhimma baay'ee dirqamsiisaa. Actually osoo isaan lagannaa nyaataa hin jalqabin dura Jawaar erga nyaata dhiisee bubbulee jira. Nyaata erga dhiisee nyaachuu erga dadhabe jechuudha. Sanumaan wal qabsiisee manni murtii mana yaalaa dhuunfaa barbaadetti deemee haa yaalamu jedhee erga murtii murteessee almost ji'oota hedduu darbee jira. Ajaja olaanaa irraa dhufeedhaan mana yaalaa deemtee yaalamuu hin dandeessu jedhanii ilkaan Jawaar nyaata nyaachuu waan hin dandeenyeef waan lallaafaa bifa muuqiitiin dhugamu qofa kan geeffamaafi ture. Egaa wanta sanillee wanta fidamee dhugamu sanillee dhuguu dadhabee halkan muluu akkanumatti iyyaa taa'aa bula waan ta'eef haalli inni itti jiru baay'ee yaachiseenii warra mana hidhaa bulchiinsa mana hidhaatti deddeebi'anii akka yaala deemuu danda'an gaafatanii jennaan guyyaa weekday yookaan immoo guyyaalee wiixataa haga jimaataa jiran jidduutti namni waan baay'atuuf weekendii irratti yookaan immoo sanbattan lamaan keessatti mana yaalaa si geessina jedhanii waadaa galanii sanbattan lamaan mana yaalaa si geessina jedhan sana tole jedhee fudhatee osoo taa'aa jiru. Egaa sanbattan lamaan sana keessaa halkan jidduutti sanbattan lamaan guyyaadha jedhameeti kan yaadamaa ture. Halkan jidduu dhufanii mana yaalaa ammaan tana si geessina halkan jidduutti jechuudha. Mana yaalaa amma si geessina jedhamee egaa halkan jidduu saniif fuudhanii waan godhuudhaaf deemanii fi waan isaan barbaadan waan hin hubanneef lakki manni yaalaas kan hojjetu guyyaadha mana yaalaas deemuu kan barbaadu guyyaadha jennaan no ajaja olirraa dhufee halkan hin deemtu taanaan hin ta'u jedhanii akkanatti akka tursiisanidha. Egaa erga inni bifa akkanaatiin nyaata nyaachuu dadhabee obboleessa keenya bira dhaabbannee obboleessi keenya nyaatuu dadhabee rakkinni haganaa osoo irra gahaa jiru nutis nyaata nyaannu jedhanii waliin jalqabanii jiru. Obbo Baqqalaa Garbaa fi namoonni zoonii sana keessatti hidhamanii jiran jechuudha. Egaa dirqamanii nyaata dhaaban malee akka kanaan dura miistiriitmentii faamilii irra gahu akkuma itti fufee jira. Gaafa gaafachuudhaaf dhaqan faamilii miidhaan irra gahaa jiru bifa adda addaatiin haraas gochuun akkuma itti fufee jira. San hunda dagatanii dhiisanii jiran. Haraasmentii faamilii irra gahu hunda dagatanii dhiisanii jiran. Wanti kanaan dura gaafachaa turan hanga sunda ka deebi'eef hin jiru. Mana yaalaa dhuunfaa deemuun sun akkuma rakkootti ta'ee jira. Mana yaalaa dhuunfaa san maaliif hin deemsifne jedhameeti abbaan alangaa waliigalaa federaalaa gaafatamee balleessiteetta garuu kana dura riikardii waan hin qabneef deemii jedhameeti kan geggeeffame Geediyoon Ximooteos jechuu. Kunoo ammas haala ulfaataa godhanii dhorkuudhuma jechuu ajaja olaanaa irraa dhufeen most probably ajaja Abiyyi irraa dhufeen
bakka Iskindir filannoodhaaf akka hirmaatu itti murtaa'e keessatti Jawaar faa akka yaalamuu hin dandeenye keessattuu haalli Jawaar ilkaan miidhamuu fi ilkaaniin waa nyaachuu dadhabuu qofa oduu hin ta'in dhibeen ilkaanii kun kan yeroo dheeraa irra turee fi namoota ilkaanii fayyaa ilkaanii irratti hojjetan binnee dubbisuudhaaf ni yaalla. Dhibeen ilkaanii dhibee narvii waliin wal qabataa. Dhibeen narvii kun immoo fayyaa namaa irra darbee waa'ee lubbuu namaa mallattoo gaafii keessa kan seensisudha. Kanaaf akka kanaan dura lagannaa nyaataa godhamaa ture sanii waan gadi aanaa yookaan lagannaa nyaataatiin guyyama wayii yoo dhaabsisanis waan furamuu danda'u miti. Hanga fayyaan isaa deebi'ee hanga yaala argatutti Jawaar haala yaachisaa keessa jira. Dajan isitti hin deebi'a. Akka namoonni qaallitti dhaqanii kana dura Jawaar Mohammad hidhamtoota siyaasaa kan biroo kan saba biraas ilaalanii keessumattuu dabballee numti biltsiginnaa kan laayivii baanii dubbataa turanii qaamni warra kaanillee wayyaa qabaa kan qaamni Jawaar ammaatti illee hin deebine haalli inni keessa jiru gaarii miti jedhanii dubbataati turan dabballoon numti biltsiginnaa jedhamu kun. Egaa kun kan agarsiisu Jawaar Mohammad yeroo baay'ee akkuma Zaak jedhee anis mataa kiyyaan nan beeka dhibee ilkaanitiin dararamaa ture. Egaa sababa sanaan hin rafu hin nyaatu qaamni isaa irratti miidhaan gahaa akka jirudha. Obsee as ga'ee egaa mana yaalaatti silaa gaafachuun sanarra hin turre. Tokkichaaf sabbar samii kan jedhan kuni manni murtii jibbaataa tokkicha murteessee jennaan suni yeroo yerootti murtii hojiirra oolutu irra ture. Geediyoon Ximootiyoos kan jedhamu abbaan alangaa waliigalaa mana murtiitti dhiyaate situ balleessadha jedhameenira. Kanaaf silaa jarri kuni direct mana yaalaa yeroo isaan dhukkubsatan geessu malee gaaffii biraa gaafachuun ka isaan bira darbee murtiin kun kan Jawaar faa obbo Baqqalaan faa Hamzaan faa galmeessisan kun isaan bira darbee hidhamtoota siyaasaa birootiifuu akka biyya sanaatti seera ta'e itti fayyadamuu kan irra ture. Har'aas deebi'ee Jawaar Mohammad yaala dhabeerra jechuudha ilkaan isaatii fi kuni waa nyaachuu kana bira dadhabuu duwwaa otoo hin taane ilkaan wajjin wal qabatee fi qaama isaa irratti miidhaa guddaa qaqqabsiisaa waan jiruuf waayiloonni isaa isa wajjin ta'uudhaani lagannaa nyaataa kan jalqabani. Akkuma jette Zaak wanti kun kan hedduu wal nama gaafachiisu mana yaalaa yeroo si geessina jedhan dhiisanii halkan Jawaar Mohammad qobaatti baasanii mana yaalaa maa si geessina jedhan halkan maaliif ta'e guyyaa maal hin taane guyyaa wiikendi yookiin sanbattan haa ta'u yookiin guyyaa hojii biraa haa ta'u maaliif guyyaa hin geessine halkan dhoksanii isa duwwaa baasanii mana yaalaa geessuudhaaf yaaliin godhamu suni gaafii guddaadha. Kun Oromoonni iddoo jirutti kan sirriitti ilaaluun irra jiraatudha. Dammaqee dhimma kana hordofuun kan irra jiraatudha. Egaa yeroo kun ta'u hidhamtoonni siyaasaa Oromoo lubbuu isaaniitiif kan ta'u yaaliin yeroo dhorgamu warra kaaniif mana hidhaa ta'anii akka filannoo irratti hirmaatanii godhamaatti jira. Kun loogiin biyya sana keessatti jiru keessattuu loogiin Oromoo irratti xiyyeeffate kuni maali jennee yerootti Oromoon dhaabbatee of gaafatu ta'utu irra jiraata. Egaa warri kaan mana hidhaa keessa ta'anii filannoo irratti akka hirmaatanidha. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo garuu lubbuu isaaniitii fi yaalii dhabanii akka du'an irratti murteeffamaati jira. Egaa akkuma Zaak dubbachuudha yaaletti mana murtiis haa ta'u mana waliigala federaalaa kan aqabee higgi jedhan kana haa ta'u kan ajajurraa gubbaa taa'ee kan ajaju Abiyyi Ahmad geessaa hoo jedhee hin geessu dhiisaa hoo jedhee hin dhiisu. Kanaaf hidhamtoota siyaasaas haa ta'u Oromoota biyya sana keessa jiran kan dararaa jiru Abiyyi Ahmad ta'uusaa murtii kanarraa baruun hin danda'ama. Geediyoon Ximootiyoos itti himamnaan hin geessaa dhiisi jennaan hin dhiisa. Kan mana murtiis ajajaa jirtu Ma'aazaa Ashannaafi
hojiirra oolchi jennaan hin oolchiti, hojiirra hin oolchin jennaan hin dhiifti. Kan hundumaa ajaju kan Jawaar Mohaammed faarratti lubbuu isaanii irratti ajaju mana murtii ajaja mana murtii cabsee kanarratti ajajaa jiru Abiy Ahmed malee nama biraa akka hin taane Oromoon barootarra jiraata. Egaa yeroo ammaa kana qaama biraa akka filannoo irratti hirmaatu yeroo ayyamamu Oromoon mana yaalaallee dhaquun akka dhorkamedha. Keessattuu Jawaar Mohaammed yeroo ammaa kanatti ilaalcha keessa kan inni seenee dararamaa jiru waan biraati miti. Filannoo biyya sanaa irratti hirmaate, siyaasa biyya sanaa irratti hirmaate biltsiginnaa yookiin piipidha fi gaarii miti kan jedhedha fi amma lubbuu isaa dabarsuutti kana dura jecha yaaliin ajjeechaa irratti godhame sun hundumtuu hin danda'amne amma mana murtii keessatti yookiin mana hidhaa keessatti yaala dhorkachuudhaan ajjeesuuf yaalii godhamaa jirudha jechuun hin danda'ama Zaak. Yaa keessattuu dajane kanan dura gaafa nyaata lagatanii takka cukkoo nyaataaranii takka footoon gaafa ba'ee bifa akkasiitiin huqqatanii footooshooppiidha. Kanaaf kan kana fakkaatu jedha kaadireen biltsiginnaa lubbuu namaatitti lubbuu takkitti qaban qabsiisanii Oromoodhaaf haa fooyya'u jedhanii qaamota socho'aa turan kana warri kaadiroonni biltsiginnaa cukkoo nyaataa jiru lagannaan nyaataa soba biyya alaa kanatti ambaasaddarri Ameerikaa warra koongiresiitiif xalayaa barreessee lagannaa nyaataa guyyaa 20 wayii irratti dhaabanii jiran hunda jedha sobaa bahanii ammas Jawaar bifa kanaan miidhamee osoo jiru ammas gadi bahanii waa jechuun isaanii hin hafu akkuma baratame sana akkuma kanaan dura gochaa turan sana dhibamee hin jiru akkanumaan ajandaa uumuudhaaf waan adda addaa jedha ummata dogongorsuudhaaf ba'uu isaanii hin hafu. Sobni isaan kanaan dura sobaa turanii fi wantoonni isaan kanaan dura jechaa turan mataa isaanii irratti baakfaayir ta'ee kaadiroonni biltsiginnaa xiqqoo biyya alaa kanarraa xiqqoo gaggalanii dhuma irratti dhaqnee gaafannee Jawaar tishertiin irratti argines kama footoo irraa baheesanii haalli fayyaa isaas qaamni fayyaa isaas qaamni isaas akkuma jedhame sana haala malee miidhameera jedhanii ragaa hunda bahaa turanii. Warroonni kaadiree biltsiginnaa ta'an jechuudha. Sanaan dura immoo abbootiin amantaa, jaarsonni biyyaa, warroonni siyaasaa dhaqanii ilaalanii haala yaaddessaa keessa jira yommuu jedhani kaadiroonni Abiyyi gadi bahanii feesbuukii irratti jara kana lubbuu isaanii irratti qoosaa turan jechuudha. Ammallee kunoo haala yaachisaa keessa jira jedhamee yeroo dubbatamee ummata Oromootti himamaa jiru kana yeroo haalli jireenya Jawaar Mohaammed fa qofa oduu hin ta'in jarri kuwwanis itti dabalamanii beek lagannaan nyaataa haa dhaabbatu malee effekti lagannaa nyaataa san wajjin wal qabatee dhufuun hanga ammaa qaamni isaanii bakka turetti akka hin deebinedha. Baqqalaa Garbaa faallee Hamzaa Booranaa faallee compare and contrast yoo goonu kunoo Jawaar ka ilkaanii wajjinillee walitti qabateeti nyaata nyaachuullee waan hin dandeenyeef yaaddoo adda addaatiin wal qabatee ammaan tanatti kan jedhamaa jiru Jawaar Mohaammed qufaan qabnaan hafuu hin danda'u. Qufaan xiqqoon qabnaan amma booda lubbuu isaatiin hafuu hin danda'uudha. Kan warri dhaqanii ilaalanii fi haala inni irra jiru warri argan kan himaa jiranidha. Kanaaf ummanni Oromoo kaaniif manni murtii haa dhaqanii yaalaman kan jedhe kan baasii tokko mootummaan gaafanne kan dhuunfaa isaaniitiin yaalame kan dhorke manni murtii eeyyame jedhanii qaraa sobaan hidhanii Oromoo qofaa miti kan hine karaa warri biraas hidhameera jedhanii fakkeessuudhaaf warra hidhan mana murtiitti falmii taasisanii boordii filannoo mo'anne jedhanii walumaa galanii Abiyyi boordiin filannoo manni murtii waliin mari'atanii akka argaa jirtan Iskindir Naggaa filannoodhaaf dorgomaa jira. Iskindir Naggaa qofaa miti warri isa wajjin hidhaman martinu filannoodhaaf dorgomaa jiru. Warri kun yeroo filannoodhaaf dorgomaa jirutti basic necessity kan ta'e filannoon is very extra basic necessity kan ta'e Jawaar faarra filannoodhaaf haa dorgomnu yookaan mana hidhaati haa baanuu hin ta'in haa yaalamnuu gaafatanii dhabuun kun tuffii irra tare tuffii isa guddaa tuffii ummata miiliyoona 40 haga 50tti tilmaamamu ummata Oromoo tuffachuu Abiy Ahmed maal fiddu jechuudhaan ofiidhaa bakka adda addaatti deemaa bashannanaa sirbaa wanni godhaa oolaa ummanni Oromoo bakka bakkatti ajjeefama ka hidhame nagaa dhabe
obbo Daawud Ibsaa Jaal Daawud Ibsaa haala itti jiru har'an beektanii isaanis haalli fayyaa isaanii maal akka keessa jiru hin beennu nagaadhaan jiranii hin beennu namni seenee isaan gaafachuu hin danda'u Jawaar Mohammad asiin akkasii warroonni Iskindir Naggaa mana hidhaatti dhimma isaa kan hordofaa jiru kan filannoodhaaf akka dorgomu eeyyamameef lammii beenyaafaa himannaan qaban mana murtiirra yoo barbaadan himannaatti banu yoo barbaanne akkanuma dhiisu battee urgeessaafaa qabanii himannaa osoo ittiin banne yeroo dheeraadhaaf akkasumatti mana hidhaa keessatti tursiisan battee urgeessaa gaafii addee burtukaan gaafate keessatti garuu warroonnummaan akkanumaan mana hidhaa akkanumaan deemsifanii kaa'amanii jiran kan dhimmi isaanii mana murtiitiin kan waliin qabanne kan manni murtii bilisaan gadhiise akkamiin dorgommii filannoo dhorkamuu jennaan burtukaan no hin ta'u dorgomuu hin danda'an jettee ka dhorkite warra dhimma isaanii mana murtiitiin hordofaa jiran warri ragaan ka jedhamu ragaan sobaas haa ta'u waan fedhes haa ta'u ragaan itti dhihaatee dhimmi isaanii mana murtii jiru filannoodhaaf akka dorgoman godhanii warra kanniin garuu bifa akkanaatiin kaa'uun Jaal Daawud Ibsaa fa'aa akkas gochuun Daawit Abdataa fa'aa fi Lammii Beenyaa fa'aa bifa akkasiitiin himannaa tokko malee tursiisuun warroonni mirgi wabii eeyyamameef hundi bakka tokko qabamanii bakka tokko geeffamuun Mahammad Deeksisoo fa'aa Jimmarraa manneen murtii sadarkaa aanaarraa hanga godinaa jiran bilisaan baasanii achirraa fuudhanii bakka fedhan kaahaa itti taphachuun kana caalaa tuffiin Oromoo nu biyya sana keessatti dhugaadhuma dubbachuuf kan bara Minilik bara Haayile Sillaasee haa dubbannu malee Oromoon baroota sanniin caalaa akka bara kanaa tuffatame akka bara kanaa godhameen beeku kana caalaa onnummaan nuti arguudhaaf teennu maal akka ta'e naaf hin galu Dajane sittin deebisa fixeera. Kaadreen yookiin dabballoonni biltsiginnaa boru gadi yaa'anii filannoo irratti hirmaachuudhaaf lagannaa nyaataa kan godhanii yookiin immoo kanaaf sababa ta'u jechuun isaanii oolu kuni abukaatoon isaanii kan mirkaneesse ogeessonni seeraa kan mirkaneessan akkuma jalqaba irratti himuudha yaaletti dabballoonni yookiin immoo warri qallaba 4 kiiloodhaa itti kennamu viidiyoodhaan gama Facebook irratti bahanii illee kan mirkaneessanidha. Haalli Jawaar Mohammad keessa jiru jarri kun warri lagannaa nyaataa guyyaa 40 Oromoodhaaf jedhanii godhan qaamni isaanii dadhabaadha. Garuu kan Jawaar Mohammad baay'ee dadhabaadha. Qaamni isaa miidhameeti jiraadha kan jedhan. Egaa kanarratti dhibeen ilkaanii yeroo irratti dabalamee jiru tarii namoota dhibee ilkaanii beekantu rakkina kana beeka. Kanaaf Jawaar Mohammad duwwaa miti zaak kasana duras sababa ijaatiin wal qabatee obbo Baqqalaa Garbaa rakkisaa akka turanidha murtii mana murtii sana cabsuudhaan. Egaa kana hundumaa kan godhu Abiyyi ta'uun beekamaadha. Abiyyi amma kana dura jara kana keessattuu Jawaar ajjeesuudhaaf yaalii godhe sun itti milkoofne amma immoo karaa kanaan dhufe akkuma atu jette hidhamtoonni siyaasaa Oromoo kana dura mana hidhaa akkanumaan ta'anii manni murtii gadi lakkisee deebisanii poolisiin qaba. Diraamaa kana keessaa nu gahaa jedhanii Jawaar Mohammad fa'aa waggaa 2 fa'aa ta'u amma waggaa 5tti gaafa fixattan nu filannoon jaraas gaafa darbee nutti maatii koottaa gaafa sana nuun jedhaa jedhanii waa'ee filannoo miti amma rakkinni isaanii waa'ee sirnaati waa'ee seeraati waggaa 2 booda nu waamaa jedhaniiti mana murtiittu gaafatanii kan deeman amma kun garuu waa'ee jiraachuu fi jiraachuu dhabuuti ilkaan isaaniiti miidhameeti jira ilkaan miidhamee dhibee ilkaaniitiin miidhamee yeroo jedhu rafuu hin danda'u kan biraanii nyaata nyaachuu hin danda'u kan asirratti baay'ee Oromoon irra deebi'ee ilaaluu irra jiraatu mana kimii kanas kan sageessan immoo halkan jedhanii Jawaar Mohammad qobaatti baasanii halkan fuudhanii deemuun maaliif barbaachise kan jedhu ilaalamuutu irra jiraata. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo kun gama hundumaan gama seeran gama mana murtiitiin waan hundumaa kabachiisaniiru garuu hojiirra akka hin oolle kan godhaa jiru Abiy Ahmed jalqabasii eessattuu seera malee hidhamtoota siyaasaati jedhu kun seera malee hidhee ammas kan irratti dhibbaa godhaa jiru isuma akkuma zaak dubbate obbo
Daawud Ibsaa yeroo ammaa kana haala akkamii keessa akka jiran warra kaanillee ammana waa'ee isaanii dubbachuu dandeenya. Obbo Daawud Ibsaa maal keessa akka jiran, nageenyi isaanii maal keessa akka jiru, fayyinni isaanii maal keessa akka jiru wanti beekame hin jiru. Kan akka Koloneel Gammachuu Ayyaanaa maal keessa akka jiran, Battee Urgeessaa, Mikaa'el Booran, lammii beenyaa maal keessa akka jiran egaa wanti beekamu hin jiru. Egaa daawwattoota keenya ammas irra deebinee kan isinii ibsinu mana hidhaa Qaallitti zoonii 8ffaa jedhamee jiraatu keessatti hidhamtoonni siyaasaa Oromoo jiranii Jawaar Mohaammed yaala dhabu ilkaan isaa dhukkubsatee yaala dhabu sababeeffachuudhaani lagannaa nyaataa har'a jalqabuu isaaniiti. Isaan kana keessa kan zoonii 8ffaa kana keessatti kan argaman keessa kan akka obbo Baqqalaa Garbaa, Shamsaddiin Xahaa, akkasumas Hamzaa Booranaatii fi warra kaan dabalateeti. Egaa haala Jawaar Mohaammed maalirra akka jiru hordofnee kan isin gabaasnu ta'a. Egaa walumaa galatti sababa haalli fayyaa Jawaar Mohaammed haala sodaachisaa fi rakkisaarra waan ga'eef akkasumas immoo halkan malee isin yaallu jedhanii halkaniin dhoksanii fuudhuudha yeroo isaan deemanii inni diduu isaanii kan ka'e yeroo ammaa kana yaalii argachaa hin jiru. Dhimma kana Oromoonis bakka jirutti akka hordofu isin gaafanna. Nutis gama keenyan haala achi jiru hordofnee kan isinii dhiyeessinu ta'a. Gama biraatiin warra afaan Oromoo hin dhageenyee fi afaan Amaaraatiin yeroo gabaabaa booda deebinee kan dhufnu. Maybe Dajane waan tokko haa jedhu odoon xumuriin dura akka sana dura akka lagannaa nyaataa sana duraa miti. Dhimmi ammaa kun dhimma irra caalaadha. Tokkoffaa waan dirqamanii itti galanidha lagannaa nyaataa kun. Lammaffaa lagannaa nyaataa duraanii irraa warri amma itti seenanis baraaramanii hin jiranii. Sadaffaa kanaan dura gaafa lagannaa nyaataa jalqabamu sana torbaan tokko namni sireesii hin fudhanne torbaan jalqaba, torbaan lammaffaa xiqqoo konsarniin ka'aa dhufe erga lubbuun isaanii haala yaachisaa keessa seene booda Oromoon hundi bakka hundaa socho'e jechuudha. Kan ammaa kun garasiyyuu hin ga'u. Already miidhaan duraan irra jiru akkuma jirutti jira. Ammaan tana inni yaala hin argatuu fi obboleessi isaanii haala yaachisaa kanaan itti fuufataanaani waan biraa miti kan jedhaa jiran. Filannoo irratti haa hirmaannu mana hidhaatiin baasaa miti. Obboleessi keenya haa yaallamu jedhaa jiranii. Oromoon itti callisee laalataanaan gaaga'ama beela yookaan lagannaa nyaataa guyyaa 40 san caalaa dhufuudhaaf deema. Kana maarki godhanaa qabadhaan xumuree jira. Dajanne gara keetti hin deebi'u. Gaarii dhagaa akkuma jedhee warra afaan Oromoo hin dandeenye afaan Amaaraatiin yeroo gabaabaa booda itti deebina. Egaa ammaatti kan isinitti himaa turre Jawaar Mohaammed dabalatee mana hidhaa Qaallitti zoonii 8ffaa jedhamu keessa warri jiranii hidhamtoonni siyaasaa Oromoo lagannaa nyaatarra jiru. Sababni lagannaa nyaataa isaanis ilkaan dhukkubsatee Jawaar Mohaammed ilkaan isaa hedduu waan ilkaan isaatiin dhukkubsateen yaala argachuu dhabuu isaatiin egaa yaala argachuu silaa akka mana murtii kana duratti murtaa'eefitti gaafii tokko malee mana yaalaa geeffamutu irra ture. Amma garuu mana yaalaa geessuu didanii yeroo kaan immoo sababa itti barbaadanii halkan si geessina jedhanii halkan dukkana hiriyoota warra kaan irraa addaan baasanii mana yaalaa halkan faa si geessina kan jedhutu dhaga'amaati jira. Egaa Oromoon iddoo jirutti dhimma kana akka hordofu si yaadachiisa. Yeroo gabaabaa booda afaan Amaaraatiin deebinee dhufna. Ammasittuu nagaan nuuf turaa jenna.